Hashama harka fuudhee Oromoon koo martuu dhiigni koo keessanii kanaaf nama rartu. Nagaan sin gaafadhaa kan dhihoof kan qaataa saba gaariif nagaa keessoon ol fakkaata. Warra sirna ofiif abboomamee bulu akkam nagaa jirtu qomoo koo yaa tiru. Nutti tolee miti kanarra jiraannee as geenye guyyaa har'aa arguuf lubbuutti wareegne. Waaqarraan nu ga'eef anqaba galata gaaffii deebii dhabeef harki koo diriiree uumaa isaa kadhata. Yemmuun as dhaabadhee asii achi sin laalu laphee keessan keessatti nan arga hacaalu. Hacee abbaa geerarsaa goota sagalee kiilolee goota waloloo dhukaasee goota yeedaloo lolee. Leenca sagaleensaa diina biyyaa baasu sissiiqee geeraree fira garaa raasu nan arga. Garuu gaaffii deebii dhabeetu sin keessa marmaara akka arabaa buraa keessoon keessan aara. Waggaa lakkaa'eera erga keessi keessan aara galfii dhabe gaabbiin quba nyaattu haqni keessan cabee. Erga daandiin haqaa sin fulduraa dabe lubbuun dhugaa fedhu beela'ee agabe. Erga abdiin borii karaatti cooligee allaattiin fokkisaa bifa jijjiirratee yoo fakkaates gugee. Yoomuu hin amanin dhiiga hacee keetii isuma kan dhuge. Oolmaan isaa danuu jaalalaan beekama haceen maal balleessee rasaasaan dhaanama. Onnee dhiiqiin ni ta'ee ija imimmaan roobsu madda jaalala isaatii wanti tokkoyyuu hin gogsu. Kennaa uumaan badaase qaalii qabeenya Oromoo ogeessa dhibee keessaa kan kalee tiruuf mo'oo. Diddiriirsaa maashaa miira dammaqsaa koo gaafa cinqiif yaaddoo furtuu gaafa rakkoo. Waa'ee kee dubbachuufuu yartuu ta'een argame faloo fi fala dhabeen dubbachuufuu danqame. Hacee koo yemmuu miidhamuun lammii kee hirriba si dhorkee imimmaan kee lola'ee simboo kan kee qorqee. Utuu jechi si keessaan ba'iin imimmaan si dursee sagaleen warra dhumee gurratti si uurse. Anaa nyaatu lammii koo jetta laphee of reebaa badhaasa namummaa dhibeef malee fudhattee galta geephaa. Yeroo hunda jaalala tokko ta'uu labsita walaloo fi yeedaloo keenya keessa keenya ibsita. Saggoon kee tasan baatu waanjoo garbummaaf dhufe sobni fuuldura keetti yeroo meeqa kan kufe. Seenaa dur awwaalame qortee qorattee baastee sagalee guddistuu keen akka bireenii dhooste. Gaafa achi as baatee dheeboo kee mirmirsitu kan diinaaf gad hin jenne garasuu kee faarsitu. Gaafa ija wayyaaneetti qoree itti cabsitee dhugaa isaan dhoksan baastee onnee isaanii dhiigsite. Jechoonni si keessaa maddan haqa keenya baasanii caba keenya barmeeqaa addunyaadhaaf labsanii. Tokkicha kee turgufee sirna sana nama nyaatu sicha kumni humna isaaf gadi jedhee jiraatu. Qomoo kee qofaaf miti dhala namaaf falmite kanaaf namni hunduu kan hiyyeessiif maraate. Maalumaan siif bariite guyyaan gaafattii sanaa maaliif beellama diigde waadaan nuuf galte kanaa. Jechi kee rasaasisuun diina hunkuree raase dhugaadhaaf dubbachuun kee hacee dhiiga kee dhangalaase. Anaa nyaatu goota koo gaafa xiiqii biyyee afaan qabadhuu baqadhuu jalaa siqii. Ammas taayetan si taajjabaa daraa waaqaa dachee ofirra keessee teessaa sanyii goobanaa daache. Erga bilisummaaf kana hunda taate bu'aan dhamaatii kee hacee maal ta'ee si nyaate. Maal jettee dhaammattiree dhaamsa kee ishee dhumaa hacee koo tokkittii akka kumaa. Guduunfaa galaa dhoksaa kan dhaloonni dhaalu. Saba keef hin galaafne nutti mikaa hacaalu. Ilmi Maccaaf Tuulamaa ilmi Sabboof Boonaa halkan gaafa sanaa maal jedhe laayoonaa. Osoo dalagaa hin dhaabiin onneensaaf maashaanii gaafa qarriiffaa isheen hidditu butiinii. Utuu jummoon dhiigaa hin dhaabiin dhiiga raabsu daandiin qilleensaa cufamee sombiin dhaabiin argansu. Utuu dhiitahee hin tarsa'in buruqee tiruunsaa utuu onneensaa taatahee hin dhaabiin jiruusaa.
utuu summiin rasaasaa maashaaf ribuusaa ciruu qaama keessa tamsa'ee lafee foon adda hiru. Utuu duuti aangoo isheen qaama isaa dhuunfattu, utuu lubbuunsaa fuulleetti ekeraa fuunfattu. Gootni calalee beeku booruudhaaf jarii, haceen abbaa haqaa akkas jedhee laatarii. Karooraa fi kaayyoo koo karaatti hin hambisiinaa, dungoo ani qabsiisee na duraa hin dhaamsiinaa. Mixii xiqqoo sanarraa tokko ta'uu baradhaa, galma walii milkeessuuf akka joobiraa kaadhaa. Dabarsitee hin laatiin obboleessa dhiiga kee, yoo waliif hirkoo taatan kabajama mirgi kee. Faantuu koos naaf jabeessaa haadha daa'ima kootii, isheen anaaf kennaadha waadaa bara qabsooti. Daa'imni koo silaa abbaa malee hafteetti, booreedhaan naaf guddisaa akka taatuuf korbeetti. Seenaa abbaa isaanii itti himaa guddisaa, isaantu bor guddatee gumaa kiyya deebisaa. Utuu dhiigni kee roobuu du'aa wajjin wal qabdee, akkas jettee laatarii dubbachuu iyyuu dadhabdee. Imaanaa yeroo fuutu kan saba hedduuf bal'aa, sirna dabaan dhaabatee diigii balleessi dallaa. Wanta gufuu siif ta'ee mogolee kee busheessu, hooksisaa itti naqee qaama ishee haa citteessu. Isheen haa nyaannu jettu imimmaan haadha hiyyeessaa, sanyii isheen facaaste haa ta'u kan jaldeessaa. Isheen dubbii jallinaa teessee walitti rigdu, uummata nagaa keessaa utuu deemtu haa jigdu. Kotteen ishee lafan qabiin haa joortu akka raatu, dhugaan ishee jalaa badee barumaan haa dhamaatu. Halkan halkan haa waccuu akka ilmoolee raachaa, tasa bifa hin ba'iin imaanaa sabaa nyaachaa. An jedhee abaareera imimmaan koo xuruusee, waaqa sitti kadheera mar'ummaan koo guduunfee. Egaa ani deemeera ekeraa Usmaayyoo fi eebbisaa koo bira, saba kootiif falmee wareegameen jira. Deemsa deemii hin qabne deemuudhaaf ka'eera, namummaa koo ganee ekeraa ta'eera. Oromoo koo abbaa daalee yaa abbaa kumaa koo, irbuu koo sitti laadhe hin nyaatinaa gumaa koo. Hacee koo utuu ati jiraatte hunda keenyaaf falmitaa, golgaa dhugaa awwaaluu fuuldura keenyaa jirta. Erga ati deetee deemtee kodee, funyaan qabadhee jibbeen addunyattiidhaan oodee. Erga ati calliste hacee dhibeen nutti roorrise, waltajjiitu mukaa'ee saba keetu fokkise. Utuu namni boo'ichaan deebi'ee ka'a ta'ee, silaa achiin hin haftu duuti carraa kee ta'ee. Maal akkam akkam kaanu ta'u dhugaa qabu mirgi isaa hacuucama, namni lubbuu balleessee bilisaan gadhiifama. Erga kan si ajjeese bilisa ta'ee ba'e jedheen iyyaa.